Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftoota fi kabajamtoota Roozaatu hundi keessanuu nagaan kee qilleensarraan kan onnirraa maddi isin haa ga'u isiniin jecha. Osoo amantii fi kutaa hin jenne ijoolleen Oromoo martumaan keessanuu baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Akkasuma ijoollee amantii biraallee shamarra isiniin jedha. Fuulli kee caraarii caraarii wayii qaba, mobaayila irraa natti fakkaatte. Akkasii hordoftoota kabajamtoota kiyyaa hundummaan keessan akkam nagaanaa qabdanii. Roozaa eessa deemaa jirta? Garam deemaa jirta? Jaarsa kee bira deemaa jirta moo warra kee bira galaa jirta moo Shaashamanni warra jaarsa kee bira galaa jirta warri naan jettanii? Yoo warra keenyatti illee galee walumaan argina, warra jaarsa keetti illee yoo galee walumaan argina, isa bira illee yoo hin deema jee walumaan arginaan jedhee yaada, inshaallah ta'ii rabbiitini. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota kiyya akkuma argitan kana kun amma uffata walitti qaqqabu jira, uffata gara garanatti guuruutu jira. Wallaahi gaafa mana jijjiiranii jedhanii hedduu takka ulfaataa. Wallaahi rabbummaan kun bakka ni jira, bakka tokkorraa bakka tokko deemuun hedduu takka ulfaataa. Giddimaa fi haa ta'u jecha maafi malee wallaahi waan hanga bakka mana irraa jijjiiranii ulfaatu inuma hin jiru. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, mana kana amma ani kilaasii afur moo kilaasii afur moo shanii keessa. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, maaliif ree bakka anaaf mucoo na bira jirtudha malee achiin gargaara wanni takka hin jirtu. Kanneen kawitti olii gagguurree maal jenneetti hin jennu, kama duunu maal godharree, wanni rabbi jedhe malee kan namni jedhe hin taatu. Kanaafuu bakka itti gallallee walumaan arginaa, walumaan dhageenya, walumaan bakka hunda'uu deemnee wanni jenna isiniin jedha. Kiraa badaa mana mana garana garana guuruun hedduu ulfaata. Wallaahi laazim rabbummaa yoo nama qarqaare malee baay'ee takka ulfaata. Bakka du'aa himatti akka godhachuun ni jira mitiire. Wallaahi bakkuma sana osoo namaa taate bakka sanii sochoo bakka itti taa'an san bakka socho'uudha miti, maaliif ree? Wallaahi waan akka meeshaa olii gagguuru natti ulfaatu hin jiru. Kanaafuu hanga xumuraan afaan turaa, walumaan jirraa. Eessa deemaa jirti? Hanga xumuraa yeroo daawwattan ni argitanii isiniin jedha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, nafaan turaame. Kopheedhaan illee achitti gagguuru, shantaa addatti gurra ka'aatti. Akkasuma hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, huccuun tun ta namaati. Gaafa asin dura uffata aadaa dalaguu daammaa na bira jirti, wallaahi kasi narraa hin fudhanne. Micoon haati uffata kanallee yoo ka argitu taate, yoo ka beektus taate, yaakii maaltu asii mul'isa, yoo ka argitu taate lakkoofsi kiyya duraanii nalaa bade achirratti yookaan naa jechuun ni qabda na fakkaate. Lakkoofsa kiyya ka ammaa kanallee otoo amaanaa kan keessa waggaa takkaaf wayii na bira deemtee amaanaa kan irraa fudhadhu siin jaa. Akkasuma Suudii yeroo lama deemtee deebitee uffanni kun uffata dhiiraati, garuu namattu nama ajaje akka inni irraa fudhattu barbaada. Lubbuun tun du'aa jiru jira. Akkuma dheengadda na dhukkubee isiniin gaabbii na dhukkubsanitti osoo lubbuun tiifas waan tokko taate wallaahi dhuguma. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota kee, waan kanaaf kun gaariidha miti. Kootu, uffanni kan kee akka ashagamee jira, akka yeroo Suudii dhaqee deebiitti hin jira kunoo. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota kee, waan as keessa jiraatu taate kootu, uffata kan kee irraa fudhadhu, haqa kan kee siin jaa. Yoo ofii Suudiillee nama sii fuudhu hin jiraanne, Itoophiyaa keessaa waan nama qabduuf obboleessa kan yookiin obboleettii tanteetii fi kennuufiyyuu mirga qabda. Waan kan narraa fudhadhu, amaana rabbiiti, amaanaan kee daammaa akkasumatti taa'u jira siin jira. Akkas kan hordoftoota kabajamtoota, deemuuf hin deema. Roozaan Adaamaa keessaa eessa deemti jechuun keessan hin oolu. Numa laallakaame. Ati mana tolchite, qalbii tiyya boojite, akki ijoollee boojite, of kule na marachite. Intala ati mana tolchite, qalbii tiyya boojite, akki ijoollee boojite, of kule na marachite. Oowwiftuu yoo qabbanaa ibsee gaafa dukkanaa barbaad kan kee utala antaa hedduu haguugbanaa boqochiiftuu qalbiiti ati jajjabeessitu onne eegisi jaalatee garaan kiyyaa takkumaa hin boqonne oowwiftuu yoo qabbanaa ibsee guyyaa dukkanaa barbaad kan kee utala antaa hedduu haguugbanaa boqochiiftuu qalbiiti ati jajjabeessitu onne eegisi jaalatee garaan kiyyaa takkumaa hin boqonne ati maal na tolchite qalbii tiyya boojite akki ijoollee boojite of kuluna maraachite ati maal na tolchite qalbii tiyya boojite akki ijoollee boojite of kuluna maraachite aniyaa dansa tiyya si jaaladha. Dansa tiyya si jaaladha. Yoo deemuuf yoo taa'ulle ati lumdur nama marta si jaaladhe maraadhe colcola dhungooteeti araada guyyaan na dukkana yoo na duraa gortuu ati yaaddoon tee tokkinaaf mukaati taanatti baafatti yoo deemuuf yoo taa'ulle ati lumdur nama marta si jaaladhe maraadhe colcola dhungooteeti araada guyyaan na dukkana yoo na duraa gortuu ati yaaddoon tee tokkinaaf mukaati taanatti baafatti ati maal na tolchite qalbii tiyya boojite akki ijoollee boojite of kulina maraachite ati maal na tolchite qalbii tiyya boojite akki ijoollee boojite of kulina maraachite. Dhiqaatullee oomnyaadha naafat naa goruu didde. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa kunoo kun amma sa'aatiin kun halkanii meeshaa guuraatiin hin jiranii viidiyoo waraabuun natti hin tolle mummuree isin biraan gahu jira halkan keessa isaa 8 wanni kana guuraniif Adaamaa keessa hedduu nama rabbashanii kanaafuu hordoftoota kabajamtoota kiyya kanaaf halkan keessa isaa 8 bahu jira hanga xumuraan afaan turaa isiniin jira. Kunoo akkuma argitaniin baanee jirraan jidduudhaan rafee wallaahi jira viidiyoo isinii waraaba. Sa'a halkan keessa sa'a 8tti yeroo guuran sa'a 9tti akkana fixanii meeshaa maaliif hiree achitti nama arginaan ijoolleen nama rabbashanii nama cinqanii qaaqa hedduutu jira waan ta'eef kanaaf halkan keessa fe'anii ammallee birrii guddaa nama gaafatanii meeshaa silaa hisaaba makiinaan fe'uu ol nama gaafatanii kanaafuu hordoftoota kabajamtoota kiyya sadiif akkanatti meeshaa halkanii guuruu jirra. Hedduu takka hirribanna jira dhiifama naa ta'aa isiniin jira hanga xumuraa waan lafaana turtaniif hedduu isin jaladha hedduu isin kabajaa nagayaan naa tura. Okay, simbira jira jechuudha. Okay.